warahmatullahi wabarakatuh. Makan nano kan amal jalan tit. Dibbe kiloftan nano dawe kacena kesa nano sanat tergam dari ruam makan kesa wasini sinar gajir sangku nawasa. Gargara ture mari awasa gargara mature miti. Atau mo yerongkun inji jirama yerongkun gargagala. Aku mau yurukan gara-gara turun, yurukan gara-gara mata ubala. Atis anis karena ragar gara mur amal te, gara mur amal te. Ufi kita hor gara sena beri ragar garu daf. Iri harga te mana? Umama namanya aku nak danjiru. Nannu ke nyaku nimo, nannu kufa tu resilansa. Aran ta ini, aran mo sama itu tigue. Hingua wani undingua, jire nyingua, lubu nyingua, kabe nyingua, afia nyingua. Wamu unda tugua mana? Aran jarkam ne kanaf. Jijiram ne aran ufi kuni. Jijirama samai ini tigu uti mana jijirama belati miti balen im belovne belauni viwanya tanu rabun to komiti jadi erodura erobaya ni sedikit berda amma wani ni asjiru asirra sofumar kilometer mek kilometer kura torop kilometer asirra idemi toko asirra idemi toko bishan birin toko tirin jirtu birin toko injiru asirra bakun uti amma rovneo Mion, kilometer kura torop. Kilometer kura wahi, kura torba bishan kilometri kura torba itu dabala kilometri di demi toko kilometri sur demi sedet bishan birin tak kanjir tu akam gono akam gono yo jenne akam gono kam na wantef mal gono data luguma botenuti analisa deniti ko fititi godine sadeniti ko analisa den ko fititi ko netu yuga a akam gono data yo maganda kanati bishan konne ganda kana tiyo kana bishan to konne abar bi sila fise qorano nanno kana tike sa tiga gefa me ojirat information ira ko hawas ni nanno kana wanya ta mo wan du gamu sejedu e gababinu man e barsisa kana rame hubanna hundi ke sano kagari tina ordofa ordo to sati bi hamilton akasumas worri bi ala worri gar garu da hawas ni kan gwarra kamiti bulilat akamiti olilat je tene tin kamajirzan marti ke sani gamuji bare ke sejire ro amma kana ke nanno honge ke sejechura asirra wanna no kana ke sejirtu data sa bu ura se humna se tisini inshallah duran durse ogesota tv hamilton eddo kanatti argamtani hawa sarakata kana nanno kanatti duftani nulalu ke sani fi ba ye galatoma isinin jeda rakko na wasa kana rakko ballada rakko bela tujra rakko debu tujra rakko olati tujra bonni yero heddu de debe eddo kanarati turejra hawasni kuni hawasa jirenya dabata miti jirenya socho ajratu godana gafa kan eddo kaniti deme gafa kan eddo kaniti deme hawasa jiratu da kesumatu yurakon guddan amma ummata kana harka qabu rakko debuti asirra mi otti demani sofumar demani jari ka tokicha birri shantama birri dibba basani motoran basani eddo kanati fidaniti nim bishan duga jiran botten ana kana frama deme jiru gahamiti botte ganda kana obasu ga ana kana obasu miti ganda kana obasu ga miti gandi kuni ganda baaye ballada gafa kan karatti cabe hafe jedan dubartoni jari ka qabatani kara gubbada abatan asi lafa saati afur asir radem sisu kangala sa afur dem sisu web harre isani fi ani ganama asibani sa asadetti bisha warabani adu kana kesa demani tini sa asadetti dufan rakkon kuni motu kesumatu yu amma ola wal qabate jiddu kana olechun nanum ramdu chamsa je chama chama wal qabate hawasni eddo kana godane jira qamni amma isin wonna amma isitti asitti sinagartan kun baratto ta murasa baratto ta male hawasni godane muka ke se jira rakkoni motu hawasa bakke kana ra ganda kana bakke kana buqise godan sise rakko bishani ti bishan bakka maddi tokkichi eddo kana dabamuda sababa saniti godane ni kara laini jurutti laga sirra mana jedani zaga garana no milan sa ashani demsisa asi achit web sa afur dema demsisa eddo kanat godana ni juru kan godan sise motu rakko de buti isinille akuma harra duftani asitti hawa sarakata kana maddi da battani jettan kana rakko ummata kana ke se juru kun gudda rakko kan na mafuru rabbi male ilmanamati miti nulle gama kana mati timotu abdi hawa sa kana fi sirra ka wonne qamna wonta fi gama ke sanin wonni kuni yo danda amata e qorannon gadi fagenyan kan andro baldan gagge fa me injur wonta e qorannon gagge fa melle dabato ni garagara kan aka UNICEF dufani hillalani
otoo waan tokko madda isaa san tuqanii bira hin geenye biraa gatanii deemu. Hara lafarratti qotanii lafti kuni lafa gammoojjiitii bishaan hin qabatu harri isaan qotan torbe ji'a lama maal nama hin obaasisiisu hin citaa uummanni mootuu godaanaa deebi'aa godaanaa jireenya socho'aa jiraata jechuudha. Barataa nu bira jiru qabannee barsiisuu hin dandeenye. Hawaasni kun hawaasa harka qallaa daftara barataa bituu hin danda'u hin godaana. Barataan ji'a tokko deemee gaafa kaan deebi'eetiin nutti dhufa. Haallummaan baruu barsiisuu ittiin gaggeessinu iyyuu baay'ee iddoo kanarratti dhugaa dubbachuudhaafi hudhaa guddaa kan qabudha. Guddaan mootuu wanti rakkoo nama furu rabbi rakkoo nuuf haa furu gama namaatiin hin mootuu akka sabaatitti hadaraa amanaa isinitti dhaabannaa hawaasa rakkataa kana akkuma irra dhuftanii ilaaltan kana akka qaamaa fi qalbiilleen bira dhaabbattanii rakkoo isaa kan akkuma irra agartan kana gara fuulduraatitti illee fala silaa inni barbaadu gama keessaniin akka gootaniif hin jedha galatooma. Hawaasni keenya bakka iyyuutti argamtan bishaan gad naqaa jirtan bishaan itti dhangalaasaa jirtu asii qoonqoodhaan jiifachuudhaaf dhabde namni isin babbareedaan isin argaa jirtan kun hundi isaatu gara kanaan sa'aatii shan gara kanaan sa'aatii shan bishaan sa'aatii shan dhaqaa gala sa'aatii kudhan deemamee waraabbatamu keessa jiraata. Akkamitti akkasiin gammaddanii bultanu ani hin beeku. Kana booda garuu furmaatatti barbaadan jedhee yaada. Akkuma yeroo beelasaa akkuma yeroo rakkoosaa itti birmataa jirtanu furmaanii naannoo kanaa kan dandeessu kan naannoo kanatti dhalattee biyya alaa jirtu hawaasa kee walitti qabi bishaan tokko ganduma gandaan bishaan tokko baasuufiin dirqama ta'ee argama yeroo ammaa kana keessa hamma yoomitti amma tole eega dhugaatiidhaaf namni sa'aatii shan deeme hayyee dhiqannaadhaaf. Taa'imummaan salaatu warri naannoo kanatti argaman hundi isaaniiti iyyuu irra caalaan isaanii akka nama ganama kana dhufee argatti. Kanaaf hawaasa keenya akkam yoo taanu yoo jenne akka taanu qabna. Asumarraa kun karaadha. Karaan isin argaa jirtan kun ashawaanoo irratti namni biyyeedha. Asumarraa immoo kiilomeetirii 42 yeroo dabarfatanii jedhan immoo ispaaltiidha. Kiilomeetirii 42 booddee maalini killilii biraati? Abboo killilii keenya kana baroodha akkuma jirutti jirra yee killilii keenya kanatu rakkoonutti uume fakkaata. Kamiifuu mee dubbiin dura jiraachuutu dursa jireenya hawaasa keenya irratti waliin hayaannu bishaan isaa irratti maddi rakkoo hundaatu bishaani. Bishaan malee waa tokko ta'uu hin dandeenye waa'ee bishaanii kana gamtaan itti yaadnu jechuu isinitti dhaabanna waan har'aatiin walitti qabate waan ammaatiin hirmaannaa nuti goone kana wajjin. Bareeda. Bakki jirru dhaamsa gabaabaadha miti ka kennu dhaamsa gabaabaadha. Asuma irratti dhaabnee karaan dheeratti nu hafa dhaamsa walitti qabnee dabarsina yoo goolabnee bareedaadha. Haa deemnu dhaabbatanii nu eegaa jiran. Ayyee. Ustaas. Waan gabaabaadha. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ummanni keenya warri sagalee teenye tana dhageessan haga deemne keessatti wanni gabaabduun nuti agarre baalee xarafa deemu jirra ummanni kun ummata beelaween beeyne beelaa fi baalee waliin beekanii garuu ammoo ummata beelawullee niin beelaween jenne rakkoon isaanii guutuun bishaan waan ta'ee jiruuf walii galli rakkoo isaanii. Waa'ee rakkoo isaanii kan bishaanii kanarratti namootu keessaawu namni biyya kana dhalatee Awurooppaa jiraatu Ameerikaa jiraatu biyya adda addaa jiraatu yoo sagaleen teenyatuun isin bira geesse hawaasni keessan akka dheebotan akka beelawan sababa bishaan dhabaatiin akka xuraawanii jiran quba qabaadhaa isiniin jennaa hawaasni kun hawaasa ofirraa dubbatu miti hawaasa hedduu saalfatu tanuma isiniin jennaa galatoo maalfaadha. Hayyee salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abo na nga ti jee. Wa kala to.